Stamps.com. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni chaayinaala weebtuub jala jirtan hundi keessanuu baga jiraattanii, akkam fayyaa keessanii, jiruuf jireenya afiyaan ibaadan akkam, baga jiraattanii. Har'as ka maaliin deebite jechuun keessan oolu, anillee homa xiqqoo isii qabadhee isinii deebi'ee jira. Innis maali? Wanni kaleessa viidiyoo waraabee isinii gadhiisee haala Samiiraan agarteetiin mucaa kiyya dararaa jirtuu fi iyyaalloo waamteetiin akkasitti tumsiisaa jirtu, gara kaaniin ammallee qabneetiniin dirreetti darbinaa yookaan immoo karabaa qabsiifnee dararreetiin agartee mana kanaa baafna ka jedhu, ka isiin jettuu fi agartee isiin darartu san isin maxxansee ture jechuudha. Amma ammoo guyyaa har'aa kana ammoo xiqqoo fooyyee viidiyoo tokko asirratti maxxansitee jirti. Sababaan viidiyoo isii sana isiin asirratti maxxansite saniin argee isiniin isinillee gurra isin buusa jedheetiin as deebi'e jechuudha. Kuni maali? Haala agarteetiin viidiyoo dheengadda isin maxxanse san irratti waldhabbitu jira. Waldhabbii agarteetiin ijoollee yeroo san bira jirtuu fi intala takka ta bira jirtu ka isin hime sanii fi viidiyoo isin agarsiisan, mucaa kana fuuneetiin baadiyyaatti darba isin jennaa, hin darbitu, ilmoo namaati akkamitti darbita, ilma agartee abbaaf haadha qabu tokko akkamitti dirreetti darbita, maalirraa darbuu dandeette, maal rakkoon kee ka jedhanii isii yeroo san gaafatan san, isii sanis ijoolleen sunis ka yeroo san bira jirtu suni mucaa suniif agarteetiin mucoon ta bira jirtu ka jarri lamaan gar tokko ta'anii kaa'inummaa mucaa kiyya irratti maraa jiran san mormanii wajjin dhaabbatan jechuu yeroo saniif mucaa. Maaliif darbuu hin dandeettu, karabaallee hin qabsiiftu, haadhaaf abbaa qabaa, yoo dhukkubsatee jedhee warraa galchi malee mucaa dararteetiin hin badhettiin ajjeesin kan jedhanii wal lolanii, sababa wal dhabbii isaanii sanirraa kaka'e mucaan akka galu murteessanii. Kanarraa kaka'e mucaa guyyaa kaleessaa natti fakkaata huccuu aadaa itti goote, ayyaana kabajnaa yookaan ammoo ayyaana irreechaa kabajjaa waliin kabajanna ka jedhaniin, akkasitti mucaa kaleessa fayyaa qabu, fayyaa hin qabne, mucaa kaleessa fayyaa hin qabne sadarkaa san keessa jiru huccuu agarteetiin aadaa itti gooteetiin uffata biraa itti godhanii taa'anii itti waliin bashannanaa jiran jechuudha. Mucaadhaa hin dhukkuba waan agarteetiin sammuun tuqamee waan jiruuf jecha, sababa siitiif sammuun isaa tuqamee, mucaa tuqamee jiru, inni waan biraa qaaqa. Waa'ee dhimma biraa qaaqaa jira mucaan. Isiin ammoo waan mucaan fayyaa qabaa, akka kunoo akka nama fayyaa qabu yookaan ammoo isirraayyuu maraatee bifa biraa ta'u kana fakkeessisee amma agarteetiin namallee daawwattoota isiillee boharsuudhaaf agarteetiin namoota biraallee ilaalcha isiidhaaf qaban san akka agartee gara biraatti jijjiiraniif yaada nama sammuu namoo hatuu barbaaddeetti amma sadarkaan isii waan isiin godhachaa jirtu kun. Mee kanaaf waan isiin godhachaa jirtuu fi waan isiin mucaa kana gochaa jirtullee isii isinii maxxansaa, mee ilaallee walitti haadhachaanu. Hey, muuziqaan nurraa jibe qaba. Nurraa jibe muuziqaa. Qabi meera. Yaa boocu. Babbisee arguu. Ana moo? Rabbi duraan nan argu. Wallahi gisee takka takka nama kolfisiise. Maa dhagatte na arge dura. Rabbi elas beeka ati kaayinaa. Rabbi ati mata kaayinaa Rabbi hin beeku. Ay, mucaa kun kaa fudhate. Maa duraan guyyaa. Ati malee Quraana qarai, Quraana. Quraana si kennu. An haraama hin beeku. Takka quraana beektee. Ee, ni beekee maa wara. Ee. Bareeda, kun akkuma isin amma viidiyoo isii kana ilaaltanii asirratti agartan kana isaanii bashannanaatti fakkaata, anaa gadda. Waan na kolfisiisus hin qabu, waan itti gammadus hin qabu jechuudha. Mucaan kiyya akka inni fayyaa hin qabne argutti jira jechuudha. Gara biraatiin waan isiin jettu doktora akkana nuun jedhee, maaltu akkana nuun jedhee ittiin isiin jettee asirraa as baariitu san kanaa miti rakkoon jiru. Walumaa galatti yoo ka itti fakkaatu taate, yoo ka itti fakkeessanii waan kana godhillee ga namni jedheetiin hin gaisiisu sobullee taate, ammas karaan isiin irra jirtu kun karaa sirrii miti jechuu ni barbaada. Viidiyoo kiyya guyyarraa laalti. Mucaa galchiidha. Har'as akkuma isaan siin jedhan san, akkuma daawwattoonni tee siin jedhan san, akkuma hordoftoonni kee siin jedhan san, yoo rakkoo natti fida ka jettu taate, rakkoon ani sitti fidus ammaaf wanni takka hin jirtu. Ani amma wanni guddaan ani barbaadu ilmoo kiyya waan ta'eef jecha mucaa kiyya ijoollee sanitti naa kenni, please. Naa galchi. Kalaas wanni bu'aati mucaa kiyyarraa argattu wulii hin jiru. Wanni takka hin jiru jechuudha. Nama sadarkaa kana jiru nama agartee sammuun isaa tuqameetiniin waan inni godhatu. Agartee waan inni godhatu ka ija isii bira taa'eetiin godhatu osoo agartu waan biraa qaayixee jechuudha. Kanaaf gara tokkoon ijoolleen itti himtee jirti. Mucoon bira teettuunis itti himtee jirti. Mush rakkoo keetii miti amma rakkoon deemaa jiru rakkoon mataa keenyarraa dhufaa jira. Viidiyoon kun deemee akira baheetiin haga fedhe haa turu mucaan kun haga fedhe as mana kana keessa kaayiti akira ol bahuun hin oolu mucaan kun bahuun oolu mucaan kunis tarii ammoo fayyeetiin isa harkaa bahuun oolu booda rakkoo seenta si qofaa miti nullee booda si wajjin rakkoo seenna. Mucaa darbuun isin ta'u ibiddallee qabsiisuun hin ta'u mucaa karaa nagaatiin galchi. Akka ammoo ilaalchi biraa irratti hin laallamneef mucaa wayyeessi. Ka jedhaniin natti fakkaata. Ka ammoo argeelleen qabu wanni naan jedhanis akka hin jiru informeeshina gama kanaallee agartee akkana gochaa jirti ka jedhu waan hin qabneef jecha akka agartee viidiyoo isirraa laalee argutti. Kanaaf isiin mucaan akka nama wayyaa jiru akka mucaan ammoo isirraa maraate isiin himaa jirti. Akka mucaan isirraa fayyaa dhabe isiin himaa jirti. Mucaan agartee haala taphaa fakkeesseetiin isirraayyuu ibsaa jira. Tarii ammas ammoo kaa'inummaa isiillee baree jira. Mucaan kaa'inummaa akka isiin kaa'ina taate baree jira. Akka isiin mujrima taate baree jira. Akka haadhaaf abbaa isii isaa biraa fuuteetiin sadarkaa kana isiin gootes baree jira. Akka ammoo isarratti illee nama biraa filattes baree jira. Waan kana waan ta'eef jecha mee ammas viidiyoo gabaabduu wayii walumaan laalla mee daawwannee walitti haa deebinu. Takkaan sirbine ani jiru xiyyeera. Sirban bee. Kijiba miila baasaa namaa jirtu. Maa miila baasaa kijiba? Eessatti argite? Dareen sirbine. Akkana fakkaata kaakuu kabajamtoota fi hordoftoota kiyya. Samiiraan ammas la'aabatti jirti jechuun taphatti jirti. Taphni isiin itti jirtu amma illee bifa jijjiirattee deebite jechuudha. Bifti isiin jijjiirattee deebite bifa agarteetiin haala sammuu nama ilmoo namaa hatu. Kaleessa akkanaati agartee hordofnoon isii ilmoo kana galchi ilmoon darariin sababaa jedhanii irraa kaka'e ilmoo agarteetiin bifa biraa sammuu isaanii san hatuudhaaf agartee sammuu kennallee hatuu barbaaddi jechuudha. Maaliif mucaa wayyeessitee mucaa fayyee akkana tahee yaalutti jira. Doktora bira geesseetiin doktorri akkana naan jedhee doktorri agarteetiin sammuun isaa kun agartee waan fedhe haa jedhuuti waan agartee inni itti booharu booharsaadha. Mucaa booharsaadha naan jedhani sababa saniifin waan kana godhe malee waan inni dalagaa jiru kana itti gammadeetii miti itti jaaladheetii miti ka jettu asirratti yaada kennate jechuudha Samiiraan. Kanaa miti. Nuttis ka fakkaatus kanaa miti eenyumattuu ka fakkaatu miti namni nuu miti hordoftoota kennallee namni sammuu hatuu hin danda'u jechuudha dhimma mucaa kiyyaa kanaaf. Takkittiin jedhu Samiira kaleessallee si kadhadhaa ture har'allee si makadha jechuudha. Waan kana waan taateef karama nagaati mucaa kiyya naa galche. Anaaf si yoo rakkoo walirraa qabaanne walitti gabbaanee akka feene walirraa goonullee walirraa bareena walirraa illee tolla rakkoo miti kun. Garuu ilmoo daa'ima dararuun rabbiifillee namaafillee gaarii miti. Siinuu himaa jira mucaan kaa'inummaa keellee baree jira. Mush tanaa miti ijoollee si wajjin si bira jirtu sun kaa'inummaa keellee baratee jirti. Kaa'inummaa keellee baratee jirti. Cubbuun ati ilma namarratti dalaydu kun yooma yeroo gabaabaa ilma kiyya kanarratti sii gabaabatee natti fakkaata. Yooma gabaabatee irra afdal toobaa deebi. Yoo nama agarteetiin rabbillee guyyaa tokko rabbi ka beeku taate jechuudha. Akka ati rabbi hin beekne fi maal goota siin jedhe mucaan dhageettan? Quraana qare maal ati nama quraana beeku? Eessa beekta osoo ka beektu taate kaa'inaa fi rabbi maaltu waliif fidee siin jedhe. Ati kaa'inaa rabbiin eessa beekta? Ati kaa'inaa quraana biraa maal goota jedhee sitti muttuu jira inni mataan isaatu. Waan kana waan ta'eef jecha karaa nagaati ilmoo kiyya naa galchi. Maal rakkatte? Aanaa namni yaalatu kalaas naallee yaaliin naalleen bohaarsiin bohaarsaati naa barbaaddu illee beeku dhukkubsatama sana jaratti naa kenne nan yaalata. Kanaaf waan ta'eef jecha hordoftoota kiyya wannan isiniin jedhu agartee gargaarsi isin naa gootanii fi warroonni naannoo kiyya jirtanillee barbaanni isin naa gochaa jirtanii fi haga dhatti na jajjabeessuu jirtanii fi ilma kiyya barbaaduudhaaf na wajjin halkanii guyyaa fiiguutti jirtan har'as anuma waliin jirtanii. Barbaanni keessanii fi agarteetiniin hamileen teessan har'as akkana biraan hafne jechuu barbaada. Waan boruuf iftaan ta'u waan hin beekneef jecha waan ta'e wanni haaroon yoo ka jiraatu taate Walitti dachaaneetiniin viidiyoo mareetiniin isinii maxxansaa waan ganamaa galgala agartee akka haarawatti argu yoo ka jiraatu taate isin quba qabachiisa jechuu barbaadeeti. Hagasiif horaa naa bulaa, naa jiraadha.